Harka fuuna shamaa kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa bakka jirtan maratti nageenyi keenya jaalalaatiif kabajaa isin bira haa ga'uti. Egaa kun qophii dirree wangeelaati. Qophii dirree wangeelaa kennaan immoo hayyoota wangeelaatii fi namootaan wangeelaa hojii wangeelaa hojjetaa turan isin biraan qabanne kan geenyu ta'a. Egaa guyyaa dhaallee keessummaa addaa tokko isin biraa kan qabnudha. Keessummaan keenya guyyaa dhaammoo kaadhimamaa Dooktoraa Lubaa Isaaq Yohaannisii waliin turtii kan taasisnu ta'a. Qophicha qopheessu sun immoo haga xumuraa ka'e waliin turu Anna Boonsaa Bazzaabbiiti. Gama ogummaa kaameraatiin immoo Meeroon Lammii nu waliin jirti. Qophii keenya daawwadhaa nu faana ta'an immoo affeerraa keenya jaalalaati. Egaa luba yooyyaa baga nagaan nuu dhuftani. Yooyyaa baga nagaan nu jiraattan baga nagaan turtan nageenya Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ameen. Mee eessarraa akka dhuftani maqaa keessanii fi eessarraa akka dhuftani daawwattoota keenyaan wal baraa. Ani maqaan kiyya Lubaa Isaaq Yohaannis jedhama. Naannoon ani itti tajaajilaa dhaladhee guddadhee Gujii Lixaa Oromiyaa keessatti Gujii Lixaa. Bulee Horaatiif naannoo isaati. Iddoon dhaloota kiyyaallee achuma naannoo godina Gujii Lixaa Aanaa Qarcaa ganda Gaalessa Burqaa jedhamu dhaladhee itti guddadhe naannoo sani. Achirraa ka'ee dhiqeennummaan jalqabee maatii kiristaanaa keessatti dhaladhee guddadhe achirraa kaasee Waaqayyo tajaajilaatuma guddadhee ammaatti mana Waaqayyo keessatti ture. Tajaajilaas ture. Maatis qaba. Ijoollee 5 qaba. Durba 4 fi dhiira 1 kan dhaloota. Ijoollee maatii immoo kan guddisu 6 qaba. Dhiira 3 fi durba 3. Walumaa qabiisaan ijoollee 11 anaaf haadha warraa kiyyaan nama 13 ta'ee maatii tokko jiraanna. Mana tokko keessa. Kan guddatanii ba'anii heerumanis kan baratanii sadarkaa yuunivarsiitii jiranus jira. Waaqayyo akkas nu eebbiseera. Seenaan keenya gabaabumatti kanuma fakkaata ka'umsaaf. Tole haa ta'u. Odoo gara tajaajila kanaatti hin dhufiniin dura mee jireenyi keessan akkam ture? Tajaajila Gooftaa Yesuus Kiristoositti dhufiisaan dura ani xiqqeennummaan maatii kiristaanaa keessatti dhaladhee guddadhe jechuun gaafa ani yeroo an dhaladhe sanitti maatiin keenya Gooftaa Yesuus Kiristoositti kan amananii seenichi baay'ee bal'aadha. Kitaaba tokko irratti barreesseera. Kitaaba karaa nuti dhufne jedhu irratti barreesseera. Jalqaba bara nuti an dhaladhe san na deessee ji'a tokko moo akkas jirtuun haati koo hin dhukkubsatte. Baay'ee dhibantee yeroo sanii manni qorichaa kan nama geessan hin turre gara abbaa falaa nama jedhamu tokko geessanii inni immoo fayyisuu hin dandeenye homaa gargaaruu hin dandeenye. Abbaan falaati. Abbaa falaa jedhamee nama akka qaalluutti falamu waan adda addaa qoricha namaaf kennu jechuudha. Nama akkasii kana ture. Kiristaanummaan yeroo san baay'ee biyya keessa hin turre naannoo nuti jiru sanii. Manni qorichaas kan namni dhaqee yoo dhibame yaalamus hin turre. Gara abbaa falaa geessanii abbaan falaa waan garagarii gaafatee horii gaafatee qabeenya gaafatee wantoota adda addaatiin fayyina argachuu hin dandeenye kanarraan kan kaate baay'ee dhukkubsatteettuun gara Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti akka amantu namoonni akka maatiin keenya Gooftaatti amananu namni wayiitti hime waa'ee Kiristoosii dhaga'ani. Abbaan koo kiristaana barbaade mana keenyatti fide. Warri kiristaanaa kun dhufanii Waaqayyo kadhatanii isaan kadhatanu haati koo sanuma fayyite. Yeroo sanirraa kaasee manni keenya nagaa akkasitti Gooftaa dhugeeffatanii yeroo isaan dhaladhee ji'a tokko naannoo san jira ture. Erga achirraa kaanee manuma Waaqayyo keessa tajaajilaa ture achumatti manuma Waaqaa keessatti Saandee Iskuulirraa jalqabee hamma dargaggummaatti tajaajilaan dura waldaa kiristaanaa keessumatti barachaa guddadhe jechuudha. Kanaafuu bu'uurri amantii keessanii haadha keessanii dhukkubuusaa irraa kaka'ee isin gara amantii kanaatti dhuftani. Yeroo sa'aaniif hin beeku nama ji'a tokko akkas ji'a tokko lamaati seenaa kana warra kiyyarraa dhaga'e
akka warri keenyatti himetti seenaa baay'ee ulfaataa ture haalli isaan keessa turane Waaqayyo immoo san keessatti isaan gargaare gara gooftaatti dhufanii hojii gara waldaa kiristaanaatti dhufanii wantichi seenaan baay'ee bal'aadha. Namni abbaa falaa jedhamu sun horii jibicha loonii irraa fudhate isii fayyisa jedhee achiin duuba fayyisuu hin dandeenye gooftaa Yesuus Kiristoositti dhugeeffate jennaan har'a gooftaatti dhugeeffate haati koo fayyite jennaan jibicha isaa warra abbaa falaa deemee abbaan kiyya dhaqee oofatee galee isa geessisan fudhatee galee fudhatee galee achiin duubatti abbaan falaa itti dhaadate yoo guyyaa haganaa keessatti mana isaa irratti wanni tokko hin ga'in Uddeessaa jedhama maqaan isaa yeroo san erga san sababuma isaan maqaa jijjiiratu hin beeku Yohaannis jedhama amma Uddeessaadha maqaan isaa durii achi Uddeessaa irratti yoo bulii haganaa keessatti ji'a haganaa keessatti wanti hamaan tokko hin ga'in anaan abbaa falaan jedhinaa abbaa falfalaan jedhaa jedhee dhaadate dhaaduu kaaniini abbaan kennallee yoo Yesuusin anitti amane humni isaa abbaa falaa kana hin caalle taate na haa ijjeesu itti dhaadate innis warri lachuu itti fufanii innis amantii isaa kadhannaa isaatti cimfatee jabaate ji'a 3 turre manni keenya nagaa ji'a 5 turre manni keenya nagaa ji'a 6 irratti maatiin keenya hunduu gooftaa Yesuusitti dhugeeffatanii barnoota kiristaanummaa amantii kiristaanaa cimsatu baratanii cuuphaman jechuudha. Baqa achuma hidhaa san jalaa baane. Cuuphamanii guyyaa san irra jalqabee abbaan keenya maatii adaala san jedhan namoota ollaa sanii walitti qabee namni nuti kanaan dura gabbaraa turre akkuma ofii dhaaddatetti maala gochuu hin dandeenye waaqa kootuu caalaa itti amanaa jedhee ollaan sun duudiin gooftaa Yesuusitti dhugeeffate waldaan kiristaanaa iddoo sanitti hundaa'e ammaan tanallee waldaan kiristaanaa suni naannoo sanitti argama jechuudha. Kana fakkaata. Seenaa kana ammoo kitaaba irratti barreesseera amma dubbannee fixuu hin dandeenyu. Kitaaba irra barreera seenaa. Kitaaba karaa nuti dhufne jedhu kan barreesse tokko keessa seenaan kun barreera. Namatti tola. Yeroo dargaggummaa keessanii hoo akkamiin yaadattan maal hojjechaa turtan mee lubaa? Yeroo dargaggummaas waldaa kiristaanaa keessuma tajaajilaan guddadhe akkuma diqqeennummaadhaan namni haahuu barnoota haahuu manatti na barsiise yeroo sanii qubeen afaan Oromoon turre Amaariffummaan baratanii gara keenyatti haahuu jedhamee barsiisii yeroo sanii qubeetti namni lakkoofsisu mana barumsaa seenin dura kaafaa Amaaraati abbaa kootuu na barsiise jechuudha. Achiin booda mana barumsaa diqqeennummaatti galee barachaan ture amma ganna dargaggummaa almost gana waggaa 8 mana barumsaa keessa ture kutaa 8 erga xumureen duuba haalli jireenya natti ulfaatee barnoota koo addaan kutee galee qonnaa jalqabee tajaajila jalqabeen tajaajilaan qonnaa hojii maatii gargaarraa akka nama hidhu tajaajila keessa seene. Tajaajila hafuuraa keessa seenee dargaggoo waliin faarfannaa waldaa kiristaanaan geggeessaa barreessaa dargaggoo ta'ee jaarsa waldaas ta'ee tajaajiluma kana keessa lixe yeroo san namni barumsa qabuyyuun ture kutaa 8 barachuu jechuun yeroo san baay'ee guddaa nutti fakkaata ture. Inna barreessuu hin danda'a dubbisuu hin danda'a tajaajiluma kanatti qabame jechuudha. Erga san immoo hawaasummaa keessatti gandaatti ijoollee barsiisaa ture. Bulchaa gandaas ta'ee hojjedhee beeka waggaa 3 wayii. Umuruma dargaggummaa keessa jiraadhee bulchaa gandaas ta'ee hojjedhee beeka. Kanaan duuba gara yaamichi Waaqayyoo gara jireenya kootti natti dhaga'amee jennaan waldaan kiristaanaa yaamicha kana akkan qabu barsiisuuf akkaan fedha qabus arganii gara mana barnoota kitaaba qulqulluutti na erganii achi kitaaba qulqulluu baradhee waggaa 2 Bible Schoolii Agar Salaam jedhamutti baradhee eebbifameen duuba gara tajaajila hafuuraatti seenee erga isaan haadha manaatii jalleen wal argine wal fuune addee Balaayinesh Badhaasaa jedhamti haati manaatiyya isii wal fuune maatii tokko taanee jireenya dargaggummaa
gabaabumatti irra wasii kaasee gabaabuma kana fakkaata. Dargaggummaa Kiristoos ma waliin dabarsitan jechuudha. Kiristoos ma waliin dabarsine aaduma waldaa kiristaanaa aaduma kiristaanaatiin walillee fuune gaa'ela gallee godhanne. Saniin duras isiillee tajaajilti anillee tajaajiluma irratti walillee argine kana fakkaata. Tole muudannoon tajaajila keessaa isin mudate maaltu jira? Isin mudatee beeka mudannoo qabdan? Mudannoon tajaajila keessaa baay'eedha. Wanti akka gidiraa akkasitti narra ga'ee jedhee wanti akka iddoo santi hidhameera beeka dikaa nadhaananii beeka jedhee wanti dubbadhu baay'ee hin jiru. Yeruma waldaan kiristaanaa gara bilisummaa kanaatti dhuftee yeroonidhaan darbee asiidha kan tajaajila kana jalqabe. Garuu immoo lola baay'ee keessan dabarse. Especially mudannoon an beeku yeroo an tajaajila wangeelaa kana jalqabu hubantiin namoonni keenya waldaa Makkaana Yesuusii keessa jiran waa'ee hafuura qulqulluutiif qabanu baay'ee gadi bu'aa ture. Kanarraan kakaa'ee namoonni waa'ee hafuura qulqulluu hin beekan jechuu dandeenya. Harkadhaanii isanii waaqeffachuun dibbee rukutuun harka rukutuun ilillisuun waldaa keessatti dhoowwamaa ture. Ani immoo kitaaba dubbisa waan ta'eef diqqeennummaadhaa kaasee kitaaba dubbisa waan ta'eef wanta kitaaba keessatti argamu kana waldaa keessa maaliif hin taane kan jedhu falmaan ture. Yeroo san immoo anaaf warra gaggeessitoota waldaa ta'anii sirna duraanii kan baratan jidduu wanti walitti bu'iinsa fakkaatu tokko ture. San hundumaa akka ani waldaa kiristaanaa dhiisee waldaa Makkaana Yesuusii dhiisee gara waldaa biraatti deemus wanti na godhu baay'ee ture. Obseetuma namoota gurguddaa duraan ila isaanii keessa dongalin obsaatuma ilarraa qabataatuma tajaajila hafuuraa kan ammoo ergama Waaqayyoo kana saduun dhiisin yeroo saniif immoo yeroo chaalenjii guddaa ture. Nama waa hafuuraa barsiisuuf dubbatu hundumaa walii qabanii hin jibbu ture. Hin barbaadan ture. Akka waan nama barnoota sobaa barsiisutti laakkaa'an ture. Akkasitti na laakkaas turani. Yeroo ani waa'ee hafuura qulqulluu barsiisee kennansa hafuura qulqulluu raajii dubbachuun lisaan kennansi hafuura afaan haaraa dubbachuun wantoota akkanaa kun guutama hafuura qulqulluun jira yeroo an jedhu namoonni yeroo san turan akka barnoota sobaatti barsiisa akkasii kun soba akka ta'etti namooti baay'ee maqaa kanatti hirkatanii maqaa raajiitti hirkatanii nama sobanus jiran waan ta'eef imeejii isaanii keessa pikchariin jiru namni ho'isee waaqa waaqeffatu yeroo faarfatu yeroo lallabu ho'isee ameen waaqayyo galatooma halleluuyaa jedhee dubbatu hundi akka barsiisa sobaatti. Yoo faarfattu akkana qaama keetiin sochootee akkana mataan keetti socho'u jennaan kunis waa qabaa wanta warra pentekostaalii qabaa jedhanii jibbama waan ta'eef kanarraan kakaate ani immoo diqqeennummaanuu dubbii waaqayyoo dhageeffachaa dubbisaa kitaaba qulqulluurraa hubadhee darbees kitaaba qulqulluus bara teoloojii baradhus waggaa lammaffaa teoloojii yeroo san baradhee ture achirrattis argeen ture. Namni waldaa kiristaanaa denominationii isaa gara pentekostaaliitti adoo hin jijjiirin hafuura qulqulluun guutamuu hafuura qulqulluu fudhachuu akka barbaachisu akka danda'u itti amanas beekas ififis kadhadhee waaqayyo natti diidee argeera waan ta'eef kana yeroo an barsiisu immoo namoota hubantii kana hin qabne biratti akka waan nama dogoggora barsiisutti akka nama sirriin taanetti na ilaalaa turane kanan kan ka'e yeroon ani carraa tajaajilaas dhabee faarfachuus dadhabee tures ture wantoota kanaa chaalenjiin xixiqqaan jira. Kanaan ala immoo hidhamee beekaa nadhaananii beekuu gidiraa akkanatti na dhaga'e waan jedhu hin qabu. Kun immoo yeroo sanii fi chaalenjiima yeroo san keessa ture. Chaalenjiima karaa hafuura qulqulluu dhufaatii hafuura qulqulluu kana yookaan hafuura waa'ee hafuura qulqulluu beeksisuu irraa kaka'ee isin irra ga'e malee wanni addaan jiru. Wanni addaan jiru. As keessa dubbii keessan keessatti faarfataa ture
jettanii kaastaneettanii akkuma beennullee umurii daa'imummaa keenyarraa kaanyee nuti waan dhaga'aa guddanne qabna. Yeroo isin kennaa faarfannaallee tajaajilaa turtanii keessattuu naannoo kibba Oromiyaa keessatti faarfannaan keessan beekamaa. Isaaq Yohaannis nama guddaadhaneeti nama beekanu. Gara kennaa faarfannaa kanaa faarfannaa faarfachuu yoomirraa kaastee itti seentaname? Kamiin jalqabda? Jalqaba kennaan tajaajila jalqabe sirriidha faarfannaa. Faarfannaa jalqabumaayyuu faarfannaan jaaladha ture. Otoo faarfannaa akka walitti dhufniin dura yoo iddoo konfireensii hafuuraa jiru deemnu namoota faarfannaa faarfatan irraa kwaayirii faarfattu ta'emoo namni dhuunfaa faarfate moo bira teennee barreeffannee irraa qo'annee gallee waldaa keenyatti faarsina turre faarfannaa baay'een jaaladha. Achiin duuba kadhannaa jalqabne abbaa kootti kadhannaa na barsiise ispeeshaalii kadhannaa kophaatti baanii dhuunfaatti baanii kadhatanu abbaa kootti na barsiise. Innis baay'een kadhata. Mana keenya keessa manaan alatti naannoo mana keenya iddoo kadhannaatti jira. Manni jira. Manaan ala immoo iddoo kadhannaa ka isaan itti kadhatanutti jira. Waan akkana buusaniitu mana guddaa sun taane diiduma bakkee keessatti jechuudha. Iddoo kadhannaatti jira. Isaanis hin kadhatu ture. Anis achi deemeen kadhadha ture. Kadhannuma kana otoo kadhadhu humni Waaqayyoo natti naguutaa dhufe. Achiin booda guyyaa tokko faarfannaa natti dhaga'ame. Taatee guddaa tokkottu natti dhaga'ame. Yeroo sanirraa kaasee faarfannaan narraa madduu jalqabe jechuudha. Faarfannaa tokko jalqabaaf atoo kadhannaa keessa jiru faarfannaan natti dhaga'amee faarfadhe. Faarfannaan kun na keessaa baduu hin dide. Achiin duuba yoo ani iddoo biraa deemee faarfannaa kana dhageettanii beektanii namoota gaafadhu hin jiru faarfannichi. Isinii faarfannaa jalqabaati isinii kenname garuu akka waan namni kanaan akka namni kanaan gara faarfateeruun irraa dhaga'ee natti fakkaate herregaan ture. Achiin duuba immoo faarfannaa kaanii namni biraa ka faarse hin turre faarfannaa kaan ittuma guddisee akkuma faarfannaatti fuula Waaqayyoo dura ture kadhadhees faarfannaa kaan Waaqayyoo irraa fuudhee faarfachuun jalqabe. Baay'ee faarfannaa baay'een qaba. Amma tokko hunda isaa faarfachuu hin danda'u. Mee daawwattoota keenya carruma kanarratti mee faarfannaa tokko affeeraati. Keessattuu faarfannaa naannoo beekamaa uummata hundumaa bira beekamaa isa ta'e faarfannaa durii. Faarfannaa durii daawwattootillee hordoftooti TV mo'aalli ilaalu baay'ee jaallata waan ta'eef mee faarfannaa tokko daawwattoota keenya biraan nu yaadachiisa. Faarfannaa baay'eetu jira amma gitaarrillee hin jiru kiiboordiillee hin jiru afaanumaan yoo jedhe oma xiqqaasa. Faarfannaa koo keessa baay'ee sabaa wangeelaa faarfachuun jaalladha. Faarfannaa oduu gammadaa ba'annee wangeela isaa harka qabannee biyyaan gara biyyaa qaxxaamurraa hin odeessina dhugaaf hafuuraan jedhu tokko. Baay'ee beekamaadha namoonni ana caalaa dargaggoonni faarfatu amma. Oduu gammadaa ba'annee wangeela isaa harka qabannee biyyaan gara biyyaa qaxxaamurraa hin odeessina dhugaa hafuuraa. Oduu gammadaa ba'annee wangeela isaa harka qabannee biyyaan gara biyyaa qaxxaamurraa hin odeessina dhugaa hafuuraa. Kan dhiibameeru fayyuuti, kan hidhameeru hiikamuuti, wangeela hafuuraa odeessina, kalatti liqimsitee tufisiifna. Ameen. Waaw guddaa galatooma. Ulfaadha. Oduu gammadaati ko oduu misiraachooti. Waa'ee wangeelaati kan faarfatu. Waa'ee wangeelaati silaa wangeelli oduu gammachiisaa masiire. Wangeelli oduu gammachiisaa. Warra hidhaman hiikaa. Warra dukkana keessa jiran gara ifaatti fida. Faarfannaan kun Oromiyaa golee Oromiyaa guutuu keessatti faarfatama inuma beekama. Egaa gamanumaan faarfannaan kun keessan ta'u baay'een isaanii namootaan hin beekne jiraachuu danda'u. Egaa faarfataan akka turtane asumarraan jechuu barbaada. Itti aansuun immoo akka isin
ogummaa walalooleen tajaajilaa turtanii yeroo keessan keessatti ogummaa walaloo yeroo baay'ee dargaggoota irratti hojjettan moo dargaggoota irra hojjechaa turtanii? Dargaggoon barsiisaa, dargaggoon leenjisaa, anuu dargaggoo wajjin faarfadhaa wajjin tajaajila ture. Tajaajila koo keessatti iddoo guddaa namoonni qaban. Istiil haga ammaattu dargaggoodha. Dargaggoo tajaajiluu waliin tajaajiluus hin jaalladhu. Dargaggoo akkaataa qabannaa dargaggooti yeroo baay'ee namni waan haaraa dhaga'uu jaalata. Gorsalee teenaan karaa addaatiin barbaada namni yeroo sanii isin bifa walalooleen namootaan bira geggeessisaa turtan wangeela jechuun wangeela bifa walalootiin nama bira geggeessisaa akka turtaniin beekna. Egaa amma immoo isarra darbitanii hadhaa lubaa waldaa kiristaanaa teetanii hojjetiisa jirtani. Egaa kanaafuu gamanumaanii bagaa gara lubummaa dhuftanii isiniin jenna. Ameen ameen galanni waaqayyoof haa ta'u. Walaloo laalchisee engidiህ walaloo baay'ee faarfannaatti aansee kennansi ani ittiin waldaa kiristaanaa keessa barsiisaa ittiin tajaajilu walaloodha. Walaloo baay'ee walaleessuu hin danda'a. Kaasetii yeroo duraan kaasetii jedhamu kaan gara kaasetii lamaan qaba. Walaloo qofa. Albeemii lama jechuudha. Tole. Albeemii lamaan qaba san keessaan waa'ee fuudhaa fi heerumaa, waa'ee gaa'elaas walaloo dargaggootaafis baaseen qaba ture. Abbootii manaatiif haadhotii manaatiif kan baase qaba ture. Hunda asitti dhiyeessuu hin danda'u garuu fuudhaa fi heerumaa kan dhaabe waaqumaa, dargaggoon maminaa jechi kun dhugumaa, waan lafa bu'eeru lafaa fudhatanii, karra abbaa qaddu abbaa gaafatanii, hin gaafatin fuunaa hannaan qabamanii, qabannaan san dhirsi ta'efiilleen dhabanii, dargaggoo jecha kana menaafuu badhaa, fuudhaa heerumi waa waaqaati dursaa waaqayyoo kadhadhaa, yoo odoon kadhatiin akkanumaan fuutanii, jalaa hin baatanuu yoosuu qabamtanii, eebba fuudha keessaa hundumaa dhabdanii, jiruu teessan maraa gaargalaan leetanii, yoo waaqayyoo kadhattanii isarraa fudhattanii, bara jireenya keessanii hunda eebba daakattanii jedha. Kanaafuu dargaggoon fuudhaan yookiin heerumaan dura gaa'ela saniitiin dura waaqayyoo kadhachuu barbaachisaa akka ta'e. Otoo fuula ilaalanii wal jaalachuun akkasumaan si jaaladhe waliin jechuun irra waaqayyoo kadhatanii kan abbaa manaa namaaf ta'u haadha manaa namaaf ta'u waaqayyoo irraa argachuun maaniif fuudhaa fi heeruma kan dhaabe waaqayyoo waan ta'eef isa gaafachuun barbaachisaa akka ta'e walaloo saniin barsiisaa ture. Abbootii warraas gorsaa ture, haadhotii warraas gorsaa ture. Abbootii maal jettanii gorsaa turtan? Abbootii warraa haadhotii manaa isaanii akka isaan qabatan yeroo gorsu akkanadhaa ture walaloo san keessatti. Haadha manaa dansaa kabiyyaa argita. Tiyya boosaya jedhaa kanamaa halchita. Ifii balleessitee maa isii aalatta. Meteetu midhaaffadhu tolteettuun agartaafa jedha. Haadha warraa abbaattuu midhaaffata. Abbaan midhaaffata. Malee haadha warraa ifii manatti boosessanii yookiis akka isiin akkasumatti taatu godhanii kan nama biraa ilaaluun hawwuun hin ta'u. Kiristaanaaf kun hin ta'u jechuuf godhaa kana dhiyeessaan ture. Fuudha lammeessoos barbaachisaa kan taane amma gara keenya iddoo Oromiyaa keessa lafa hedduutti namni haadha manaa saatoo qabu haadha manaa fi dhiisee dabalataan kan biraa fuudha ture. Kanaafuu fuudha lammeessuun rakkoo fi baceessu rakkoo qofaa motii seera waaqaa balleessu ta'addaamii kennante heewwanii takkatti haati manaa takkatti maan namaa hanqatti. Ofin gowwoomsini dhugaatti hin qoosini foon kee gammachiisuu fi waaqa hin mufachiisini. Dhugaan takkatu sobni dhugaan ta'u namni ofi gowwoomsa malee waaqayyoo hin danda'u. Akkas jedha. Gorsa guddaa kennaa turtanii dhugaa gochuuf karaa walalootiin warra hin fuudhiniifis warra fuudheefis carraa kanalleetti argattanii gorsa guddaa kennitanii dhuftanii keessummaa kenna ta'uu keessaniif immoo amma hedduu sin galateeffanna. Galatoomaa isinis jechuun barbaada. Ogummaa kana keessaa gara walalootii yeroo tajaajilaa turtanii kennaan gara walalootiin namaaf kennamu kuni walaloon barnootaa dhufamoo kennaa yookaan dandeettii uumamaatiin namaaf kennama? Engidiህ kanarratti namoonni yaada garaagaraa qabaachuu danda'u. Ani immoo akkuma faarfannaan natti dhufu walaloolee natti dhufaan ture. Walaloo kana muraasa isaa akka faarfannaas godheen faarfadha.
Kaan immoo akka walalootti dheeresseen dubbisa barnootuma namaaf akka ta'u. Ani akka ogummaa artii tokkotti namooti ilaalus jira. Ani immoo akka kennaansa dibata waaqayyootiin nama dhufuutti akkasitti ilaala. Anatti yeroo baay'ee qabaadhee taa'een barreessu malee istiilaan ammaallee faarfannaan natti dhufa. Faarfannaa yeroo natti dhufu faarfadhee qopheessee kwaayerii faaf hin kenna ture. Walaloolle amma yeroo taa'ee cimsee istaanzaa isaa waan isaa walii godhiisaaf hojjedhu hin qabu waan ta'eef baay'ee wanta irratti hojjedhu malee walaloolle akka kennaatti gara koon dhufa ture. Amma tajaajilli barsiisaa kan lallabaa kan waldaa kiristaanaa bulchiisaa waan natti baay'atee fi yeroo dhabaan dhufee itti irra callisuun jira malee ammas akka kennaatti kan laalu akka kennaa waaqayyootti ilaala na biras kennaatti ilaala. Daawiti walaleessaan ture. Fakkeenyaaf faarfannaa Daawitii keessa walaloo argita. Kitaaba fakkeenyaa keessatti walaloo argita. Kuni namoonni kennaa waaqayyoo irraa hafuura waaqayyoo irraa ta'aniiti kana hojjechaa ture waan ta'eef dhalli hafuura waaqayyoo namaa kennuu hin danda'e yaada. Ogummaa fi artii namootaa qofa osoo hin ta'in hafuurri waaqayyoo wanta namaa kennuu danda'u kitaaba qulqulluu irratti hundaa'e jechuudha. Gama kanaanii baay'ee kan namatti tolu yaada gaarii daawwattoota keenyaaf gumaachitane gama barnoota keessaniitiin sadarkaan barnoota keessanii akkam? Barnoota laalchisee barnoota akkuma jalqaba yeroo dargaggummaa irra ture kutaa 8tti haga kutaa 8 qofa baradhee gara qonnaatti sababa maatiin keenya iddoo biraa lafa fageenyaa geessanii na barsiisuu hin dandeenyeen kakaate yeroo sani naannoo nuti jiru sani manni barumsaa kutaa 8 duwwaadha. Kutaa 9-12 lafa gara iddoo ana Bulee Horaa nurraa addee nuti jiru sirra gara kiiloomeetira 60 fagaata Gaalessarraa jechuudha. Achitti deemee barachuuf iddoo kireeffadhee haala mijeeffadhee barachuuf maatiin humna sanitti ol taanaan xiqqoo guddattee of barattee kaatee jalqabdaa naan jedhanii barnoota kan addaan kutee galee jechuudha. Kutaa 8 irratti. Erga sanii tajaajila deebi'ee hojii hawaasummaa deebi'ee waan baay'ee keessa erga tureen duuba waaqayyo na gargaare eega fuudhee ijoollee 4 eega argadheen duuba barumsatti deebi'ee jechuudha. Jabeennaadha warraa kootiin kutaa 9 irraa jalqabee amma 12tti barnoota koo xumureen duuba carraa tiyooloojii dippiloomaa Hosaayinaa Makaanesus seminaariitti Hosaayinaa jedhamu achitti dippiloomaa koo baradhe. Erga san immoo ittuma fufee digirii Makaanesus seminaariitti digirii tiyooloojiidhaan baradhe. Ittuma fufee ammallee maastersii tiyooloojiidhaan baradhe. Waggaa 8 wal faana erga barumsa tiyooloojii baradheen booda gara maatiitti deebi'ee yeroo ani galu tajaajilaatti yeroo an dhufu pirezidentii sinodoosii kibba Itoophiyaa ta'ee filame jechuudha. Kibba Itoophiyaa irratti Bulee Horaatti sinodoosii kibba Itoophiyaa jedhamee yeroo sanii sinodoosii amma jiru kana sinodoosii 4 walitti qabata. Sinodoosii Booranaa kan amma jedhamee jirullee achuma sinodoosuma san jala. Sinodoosii Adoolaa Gannaalee kan jedhamu naannoo Adoolaaf Shaakisoo amma Nageellee Booranaatti kan jiru. Kun hundinuu sinodoosuma kan keenya keessa ture. Dabalataan Bulee Horaatiif naannoon isaa akkasuma amma Galaana Abbayaatti sinodoosii tokko turre. Kana hunda walitti qabee bulchaan ture. Pirezidaantii sinodoosii ta'ee waldaa 1,200 wayi kan ta'u walitti qabee bulchaan ture waggaa 8 irra ture. Jidduutti sinodoosota jaalalumaanii bal'ina hojii wangeelaatiin sinodoosiin Adoolaa Gannaalee of danda'ee baay'ee amma gara waggaa 8 gahaa jira. Sinodoosiin Booranaa of danda'ee baay'ee kan Bulee Horaa jirullee of danda'ee baay'ee kan Galaana Abbayaa akkasumas sinodoosii 4 amma naannoon antanaan duratti keessa hojjedhu suni sinodoosii 4 abbaa sinodoosii 4 jechuudha. Yeroo isaan walitti qabdanii kaatanii walitti qabee bulchaan ture jechuudha. Na erga ammoo termii pirezidaantummaa waggaa 8 xumureen duuba waggaa 4 filamee hojjedhe itti deebi'ee mala waggaa 4 hojjedhe achiin duuba carraa waaqnaa kenneen barnoota seenee amma PhD koo barachaa jira jechuudha. PhD amma barnoota doktoreetii barachaa jira.
Makaana Yesuus seminaariitti akka carraa yeroo jalqabaatiif kanaan qara namoonni dooktireetii biyya alaa deemanii barataa turanii akka carraa ta'ee biyya keessa yeroo inni dhufu nama jalqabaa ta'ee galmaa'e achitti barachaa jira. Amma waggaa 2 xumureera. Waaqayyo na gargaaree waan hedduu xumuree amma barreessaa dissertationii barreessisarra jira. Tajaajilaas baradhas walumatti qabee kan hunda lamaanuu waluma qabee deemsisaa jira. Deemsisaa jirtan. Gama barreessa kitaaballee kitaaba kanaan dura kitaabolee hedduu barreessitanii dhalootaaf kitaaba isin gumaachitan jira. Kitaaba yeroo iyyaafadhe kitaaba naannoo 6 kanaan dura barreessaa turtanii gara barreessuu kanaatti waan isin kakaase maali? Ani jalqaba barreessuun dura dubbisuu kitaabilee dubbisa ture. Kitaabilee dubbisutti barreessaa na godhe. Yeroo ani kutaa 8tti barnoota dhaabee gara manaatti galu abbaan keenya barnoota guddaa barnoota sadarkaa laakkanee barateen jiru garuu qubee dubbisee kitaaba qulqulluu kitaabilee hafuuraa adda addaan dubbifata ture. Kitaabilee argee hundumaa irraan darbu bitaa gala. Saaxini tokko magana ga'utu jira kitaabni inni bitee itti galcheeru. An kutaa 8tiin ba'ee barnoota itti fufuu waan dandeenyeef gara manaatti deebi'ee yeroo an dhufu hojiin koo guddaan kitaabolee san hunda guuree dubbisuu ta'e. Kitaabileen an dubbisu suni keessa koo jijjiire. Kitaabilee dubbisee keessi koo ittiin eebbifame akka barreessaa ta'uuf keessi kiyya na quuqamaa ture. Dabalataanii wanti akka an kitaaba barreessu na godhe namoota Makaana Yesuus keessatti baratanii sadarkaa maastersii sadarkaa digirii qaban baay'ee isaanii kitaabaan barreessan. Hin barreessan kitaaba. Kitaabuma warra biraa even cherchoota kitaabilee amma sadarkaa ummataatti kitaabileen hiika hafuuraa adda addaa namaaf kennan kan kontekstii galumsa cherchoota biraatiin barreeffamanii baay'atan ture. Maaliif namni kennan barreessu namni Makaana Yesuus seminaariitti digirii jalqabaa digirii lammaffaa baratan kun maaliif hin barreessan jedha keessi koo na quuqamaa ture. Yeroo sana ani hin baranne ture. Carraa argadhee waaqayyo na gargaaree dippiloomaa koon baradhee digiriin baradhee maastersii baradhee ergaleen duuba keessa quuqaan kun hinaaffaan kun jira waan ta'eef barreessuun jalqabe jechuudha. Kitaabi jalqabaan barreessee Dirrib Gaabichaa Chiggir Wayis Bereketi jedha. Fuudhi tokkoon olii eebbamoo rakkina kan jedhu haaluma galumsa naannoo keenyaatti wal qabate namoonni waldaa kiristaanaa keessa tajaajilaa bara baay'ee turani fuudha lammaffaatiin yeroo isaan kufanii gara fuudhaa sababa fuudhaatiin kufaatii keessa galan argaa. Kanarraan kakaate kitaaba tokkoon barreesse. Achirraa jalqabee kitaaba barnoota bu'uura kiristaanummaa barsiisu kiristaanummaa kitaaba jedhu. Walti qaba barnoota kiristiyaanaa kan jedhu kitaaba yeroo ammaa kana gara yeroo 10 oli maxxanfamee kitaaba baay'eedha. Isa barreesse itti aansee kitaaba Halakee Amaadoo gootota wangeelaa irraa haa barannu kan seenaa nama Halakee Amaadoo jedhamu naannoo Oromiyaa Kibbaa keessatti wangeela keessatti bu'aa guddaa nama buuse keessumattuu akka dhaloonni kitaaba qulqulluu kitaabilee hafuuraa dubbisuuf nama jajjabeessa namoota ture seenaa nama sanii barreesse kitaaba koo 3ffaati. 4ffaan ittumaanee nama Duuba Qumbii jedhamu hojii wangeelaa irratti ammallee lafarra hin jira. Halakee Amaadoo already amma du'een gara waggaa 10 ol darbeera. Duubi Qumbii kan jedhamu immoo jira. Seenaa baay'ee nama hojjete wangeelaa fi qabeenya ifiitiin iddoo hedduu deemaa tajaajila lafa waldaan kiristaanaatti hin dhaabatin dhaqaa qabeenya ifiitiin wangeelaawitti qaxaraa waldaa kiristaanaa qabeenya ifiitiin jaaraa waldaa kiristaanaa irratti nama akkas hojjetu seenaa isa sanii barreesse. Kitaabni koo inni sun kitaaba 4ffaati. Kitaabi 5ffaan immoo Simoonummaa kan jedhamu. Simoonummaa jechuun maqaa fayyinaatiin wantoota gurguramu waan akka zayitii bishaan wantoota kana gurgurachuun kitaaba qulqulluu waliinaa wal bira qabnu maal fakkaata kan jedhu nama Simoon jedhamu kan hojii ergamtootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 17 irra jiru
qarshii kennaa nama ittiin fayyisannaa kennaa jennaan qarshii kee waliin badi jedhane Phexros fa'a nama Simoon jedhamuun. Barsiisota ardhaatii fi raayyooti ardhaa immoo qarshii kennaa hin fayyitanii namootaan bishaan kana bitadhaa wantoota kana bitadhaa namaan jedha waan ta'eef gochi Simoon raawwatuun Phexros fa'a irratti mormanii hin ta'u jedhan waldaa kiristaanaa keessatti amma hin ta'a fudhadhaa kana bitadhaan fayyitanii jedha namootatti jajjabeessaa jiran waan ta'eef isarratti Simoonummaadha kitaaba tokkoon barreessee waldaan kiristaanaa akkamitti wantoota fayyinaa kan ilaaluu qabdi kan jedhu yeroo tokko asirratti dhiyeesseera natti fakkaata waa'ee kitaaba sanii. Inni biraa immoo karaa nuti dhufnedha kitaabi jaaffaan karaa nuti dhufne jechuun seenaa jireenyaaf tajaajila kiyyaa karaa dhufee haga ammaatti asiin ba'e amma dhufee bara pirezidaantii sinodosii ta'utti dhalootaaf barnoota wanni ta'a seenaa kiyyarraa maaltu jira kan jedhu karaa nuti dhufne kan jedhu seenaa keenya karaa nuti dhufne kan ibsu jechuudha. Inni kitaaba jaata jechuudha. Isatti aansee immoo amma kitaabi haaraan har'a qabadhee dhufe. Kitaabi haariin amma ganaa eebbifama. Ganaa eebbifamaa yoo fedha waaqayyooti torbaan dhufu kana ji'a ebla guyyaa 18 akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2018 kitaabe kiristaanummaa dhiibbaa uumu jedhu kiristaanummaa dhiibbaa uumu afaan Amaariffaatiin afaan Oromiffaatiin qophaa'e baga gammaddan isiniin jenna kan waaqayyo galatoomu. Gamanumaan immoo kitaaba isaaniiti kitaaba haaraa kitaaba ja'a barreessanii maxxansanii amma 7ffaa kitaaba kiristaanummaa dhiibbaa uumu jedhu isinillee carruma kanatti argattanii yoo kitaaba kana bittanii waa hedduu irraa barattan jennee kaanee yaanna. Isa keessatti wanni hammatamu maaltu jira? Waa'ee maaliit kan inni dubbatu? Ingidihi kitaaba kana akka barreessu wanti na kakkaase inni guddaan kiristaanni bara kana keessa dhiibbaa uumiisa ta'uu qabu dhiibbaa waan adda addaa jala galaa jira. Dhiibbaa hedduutu jira kiristaanota irratti dhiibbaa kan fidaa jiru especially dhaloota dargaggeessi kuni dhaloota irratti dhiibbaa wantoota fidaa jiran hawaasummaa keessa jireenya hafuuraa keessa yoo ilaalte amma namoota kiristaana ta'anii jiranuu caalaa diinagdeedhaanuu kan fagaatan warra kiristaana hin ta'in warra baay'eedha. Kanaafuu kiristaanni karaa hundaan bifa hunda galeessa ta'een diinagdeedhaan haa ta'u barnootaan haa ta'u tajaajila hafuuraatiin haa ta'u akkasuma ammalleen siyaasa keessatti haa ta'u karaa hundaan kiristaanni dhiibbaa uumuu akka qabu dhiibbaa gaarii jechuudha. Dhiibbaan gosa lamaa hiika lama qaba. Dhiibbaan hamaan jira dhiibbaan gaariin jira. Kiristaanni dhiibbaa uumuu qabu dhiibbaa gaariidha. Kitaaba kana keessatti yaadi ijoon guddaan dhiibbaa uumaa yookiis du'aa jedha. Maal jechuudha ammoo du'aa jechuudha? Dhiibbaa uumaa yookiis du'aa jechuun nuyi warri Kiristoositti dhugeeffanne biyya lama qabna. Biyyi tokko biyyuma amma lafa kanarra jiraannu biyyi tokko samiidha. Biyya samii hojiin keenya hin barbaachisu hojii Kiristoos nuuf hojjeteen namni gooftaa Yesuus Kiristoositti amane biyya samii galee akkasumaan jiraata. Rakkinni hin jiru maal nyaadhaa maal dhugaa maal uffadhaan hin jiru biyya samii san jechuudha. Yaaddoon hin jiru maal ta'a boriif jedhanii yaaddaa'uun hin jiru. Biyyi sanii biyya baay'ee gaariidha. Hojiin keenya hin barbaachisu Kiristoos hojiin hojjeteen isatti dhugeeffachuu isatti amanuu duwwaadhaan biyya Waaqayyo nuuf kennedha. Biyya haaraa jireenya Kiristoos jireenya kanaan booda jireenya lafa kana gubbaatti umurii muraasa Waaqayyo nuuf kenneen booda kan itti gallu jechuudha. Biyya kanarra haga jirru immoo ergama qabna. Hojii qabna. Hojiin keenya kiristaanaa akkuma taanetti hojiin keenya guddaan hojii hafuuraa waldaa kiristaanaa keessatti wangeelaa dhaqqabsiisu lubbuu gooftaan beekne gara wangeelatti akka dhuftu taasisu waldaa kiristaanaa keessa tajaajilu karaa adda addaatiin kennaa nuuf kennameen kun akkuma jiru jiraate kiristaana ta'anii amma lafa kana gubbaa jirru barnootaan haa ta'u jireenya diinagdeetiin haa ta'u teknooloojiidhaan haa ta'u kiristaanni dhiibbaa uumuu qabna kan jedhu yoo dhiibbaa uumne taate asitti lafa kana gubbaatti dhiibbaa biraa jala galuumaan na du'uu wayya kan jedhu kanaaf dhiibbaa uumaa yookiin du'aa jedhe kitaaba kana keessatti jechuudha. Waluma qabiisan kitaabni kun boqonnaa 12 qaba.
boqonnaan tokko hiika dhiibbaa uumisaa kan waliigalaati kan kiristaanummaa illee dabalatee. Boqonnaan lammaffaan kaayyoo dhiibbaa uumisaa kiristaanaati. Boqonnaan sadaffaan dhiibbaa uumisaa fi moodela kan nu ta'u waa'ee Yesuus Kiristoosii dubbata. Eenyummaa Yesuus Kiristoosii irraa wanta nuti barachuu dandeenyu. Boqonnaan afuraffaan dhiibbaa uumisaa keessatti namoota kitaaba qulqulluu keessatti moodela nuuf ta'an namoonni akka Yoosefii, namoonni akka Musee, namoonni akka Eeliyaas, namoonni akka Daawit, namoota baay'eetu jira. Namoota kana seenaa isaanii kaasa. Boqonnaan shanaffaan immoo dhiibbaa uumisi maaliin mul'ata kan jedhu dhiibbaa uumisi wayyummaa yookiin qulqullummaan akka mul'atu, jabeenyaan akka mul'atu, obsaan akka mul'atu dubbata. Boqonnaan ja'affaan immoo dhiibbaa uumisaa fi gufuuwwan dhiibbaa uumisaa fakkeenyaaf kan akka barnoota sobaa, dhiibbaa tekinooloojii dijitaalaa, dhiibbaa gaa'ela keessa jiru, dhiibbaa aadaa keessa jiru wantoota kana gufuuwwan jedhee kaasa. Boqonnaan torbaffaan furtuuwwan dhiibbaa uumisaati. Dhiibbaa uumisni wanti nu barbaachisu tokkoffaa dubbii Waaqayyoo, kadhannaa, tokkummaa hafuuraa wantoota akkanaa kana kaasa. Tokko tokkoon baay'isee tarreessa. Boqonnaan saddeettaffaan maaliin dhiibbaa fiduu qabna kan jedhu dinagdee keessatti maaliin dhiibbaa fiduu akka qabnu, tajaajila hafuuraa keessatti maaliin dhiibbaa fiduu akka qabnu, barnootaan keessumattuu ijoolleen kiristaanaa barnootaan ciccimoo ta'uu akka qaban, barnootaan dursuu akka qabnu, kwaalitii barnootaa, qulqullina barnootaa irratti maatiin kiristaanaa, dargaggoonni kiristaanaa hojjechuu akka qabnu, barnootaan dhiibbaa fiduu akka qabnu fakkeenya namoota baay'ees kaasee dubbata. Siyaasa keessatti ijoolleen kiristaanaa siyaasa keessa jiran siyaasa keessatti haqa hojjechuun dhiibbaa fiduu akka danda'an, biyya guddisuu akka danda'an. Kana kaasa. Inni biraa boqonnaan itti aanu galma dhiibbaa uumisaadha. Galmi dhiibbaa uumisaa guddina hunda galeessaa fi jijjiirama hunda galeessa fiduu akka ta'e ibsa. Boqonnaan 10ffaa irratti immoo dhiibbaa uumisaa fi namoota qofa irraa dontiin wantoota Waaqayyo uume, uumama Waaqayyo uume keessattuu joobira uumama jedhamurraan waa'ee dhiibbaa uumisaa kiristaanni barachuu kan qabu qabxii 12 achirratti tarreesse. Boqonnaan 11 immoo dhiibbaa uumtoota jaarraa 21ffaa jedhee namoota baay'ee kaasa. Isaan keessa akka yaada addaatti godhee kan dhiyeesse Profeesar Dr. Gammachiis Dastaa Buubaa namoota jaarraa 21ffaa keessatti tajaajila hafuuraatti karaa hawaasummaallee dhiibbaa uuman jedhee seenaa Dr. Gammachiis achi keessatti kaaseera. Seenaa barreessaa dhiibbaa uumaa jedhee nama Tsaggaa Beqqeelaa jedhamu kibba Oromiyaa kanaa dhufee amma guutuu Itoophiyaa irra tajaajilaa jira. Gara kitaabilee 8 ol kitaabilee jedhameetuma kitaaba otoo hin ta'in kitaabilee bu'uura sirrii qaban kan rifereensii sirriitti itti fayyadamanii namoota biraallee barnoota fiduu danda'an kan dhiyeesse seenaa Tsaggaa Beqqeelaa achirratti barreesseera. Sadarkaa dinagdeetiin namoota dhiibbaa fidan jedhee Dr. Kabajaa Waddeessaa Yaachisi nama lollottuu shaakkisootti dhalatee guddatee ardhaa Waaqayyo isa gargaaree ikoonomiidhaan dhiibbaa fidaa jiru guutuu biyyittii irratti sadarkaa daldalaa addunyaa ta'e amma nama tajaajilaallee hafuuraallee tajaajila dinagdeellee nama hojjetu namoota kana dhaloonni irraa dhufee namoota kana sadiin akka fakkeenyaatti kitaaba kana keessatti seenaa isaanii barreesseera. Boqonnaa 11ffaa irratti boqonnaan 12ffaa fi inni dhumaa ani hoo maaliin dhiibbaa uumeera kan jedhu gama kootiin kan biyyaa qofa kaasoo osoo hin ta'in keessumattuu yeroo bulchiisa sinodoosii bulchaa ture san keessatti dhiibbaan an fide maali bulchiisa keessatti kan jedhu barnoota jajjabeessuu keessatti ofiifis baradhee ammallee barnoota koo fooyyeffadhee itti deemisaa fi dhiibbaa an fidiisa jiru maal fakkaata kan jedhu kitaaba kana keessatti boqonnaa 12 kana keessatti argattu jechuudha. Namatti tola. Kitaaba baay'ee irraa baratamuu qabu. Egaa yeroo keenyatti nu hanqate malee sila waan baay'ee kaanyadhee yaada garuu yeroon keenya nu daangesseera. Kitaaba kanarraa immoo waan baay'ee barattan jennee abdii guddaa qabna. Bitaatii itti fayyadamaa kiristaanaa dhiibbaa uumu ta'a isiniin jenna gama kanaani. Gama keenyaan wanni namootaan isinii carraa yoo isinii kennine galateeffachuu namoota isin barbaadan akkasumas yeroo keenya faana deemuufi jira.
waan hundaa dursaa Waaqayyo galateeffachuun barbaada. Nama akkana sadarkaa kanaa gahiisa kee keessa nama caalaa namni gargaarsi guddaan kan naaf ta'e Waaqayyoodha. Waaqayyo galateeffachuun barbaada. Itti aansee haadha warraatiyyaa Aadde Belaayinesh Badhaasaa kadhannaanis yaadaanis hojii tajaajila ani amma itti jiru kana hunda duuba isitti jira. Akka mammaaksee abbaa warraa cimaa duuba haadha warraa cimtuutu jira akka jedhu ciminna isiiti. Ani tajaajilaaf baay'ee deema. Konferensoota irra deemeen tajaajila. Maatii qabattee guddistee waan hunduma sadarkaa kana kan geette amma ijoolleen koo ijoollee hunduu sadarkaa yuunivarsiitii barachaa jiran intala duraa takkatti qofatti gara sadarkaa kutaa jaarra jira malee warri kun hunduu sadarkaa yuunivarsiitii irra gaanee kaa'ee eebbifamanii baanis jira. Kana hundumaa isitti jajjabeessaa ture qabannaa maatii irratti hojii guddaa hojjetan isiin galatoomachuu barbaada. Akkasumas TV mo'aa asitti yeroo lama sadii na fakkaata na affeertanii uummata kanaan wal dabarsiisuu keessaniif baay'ee galatoomaa jedha. Stuudiyoo TV mo'aallee galateeffachuun barbaada. Jabaadhaa Waaqayyo isin eebbisu hojii Waaqaa waliin hojjannaa isin jechuu barbaada galatooma. Ulfaadhaa nullee gama keenya kabaja guddaa isiniif qabnu isin agarsiisaa ulfaadhaa isiniin jenna. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtii nuti lubaa Yisaaq Yohaannis waliin taasisneen waa hedduu barattan jennee kaanii abdanna. Qophicha qopheessuun immoo anka isin waliin ture Anna Boonsaa Bazzaabbiitii gama ogummaa kaameraatiin immoo Meeroo Lammiin waliin jirti. Qophicha keenya daawwachaa haga ammaa waan faana turtaniif baay'ee ulfaadhaa isiniin jenna. Qophiilee mo'aa kan biroo hafan itti fufuu qophicha keenya daawwadhaa nu waliin ta'a. Mo'aa TV immoo filannoo keessan jalqabaa godhaatii daawwadhaa isiniin jenna. Ulfaadhaa.